Maatii hiyyeessa keessattan aladhe mana citaa baay'ee dhimmisutti galla. Kan si dhibu galgala rafee ganama yeroon ka'u manni keenya dhimmisee corroqa walakkaattan of arga. Ijoollummaa waan ta'eef natti hin dhaga'amu. Qumxaa koo cuunfee mukarra buuseen isheema uffadhee mana barumsaa adeema. Buddeen bareedaa fi ho'aa nyaachuun haa hafuutii nama buddeen ho'aa nyaatu arguu fi foolii buddeen ho'aa fuunfachuun nuuf waan jabaa ture. Uffata bareedaa uffachuutii miti nama uffata bareedaa uffatu faana yookaan immoo isa harkaan qabnee kun dhagnaaf yookaan nafaaf ba'eessa jechuufuu hin dandeenyu turre. Jechan ittiin ibsu hin qabu. Fiixee hiyyummaa jedhamu keessattin aladhe. Tarii hundeef bu'uurri hiyyummaa qe'ee keenyaa turtee laata jedheen yaada. Gooftaa namaatu na fudhachiisee osoo hin taane anatu barbaadee fudhate. Warri misiyoonii yookaan Gireet Koomishinii ni lallabu. Fiilmii hafuuraa agarsiisu ture. Maatii jalaa badeen naqeen ilaale. Keenya maatiin Ortodoksiidha. Bataskaana yeroo naqu waa'ee Yesuus osoo hin taane waa'ee Wuddaasee Maaramii fi Fukkaarii Maariyaamiif kanneen biroo malee homaa dhaguu hin turre. Ani immoo waa'ee Yesuus kana isa misiyoonota irraa dhagee kana gadi fageenyaan baruun barbaada ture. Sanaaf immoo manni amantaa ani dhaqu sun dheebuu sanaa na baasuu hin dandeenye. Kana baruuf immoo wangeela dubbisuun qaban ture. Wangeelli mana keenya hin jiru. Wangeela bitachuuf guyyaa 10 ol umurii xiqqaa kanaan konkolaataa obbo Maariyoo irra ba'ee yookaan immoo ba'aa buusee yaabsiseen qarshii 12 walitti qabadhe. Waldaa Betel dhaqnaa Dambidolloo fuulduraan wangeela kana qarshii 12 bitadhe. Sana booda ji'a 2 haa ta'uu ji'a 3 haa ta'uu macaafan bitadhe kana seera uumamaa kaasee hamma mul'ata Yohaannisitti gadi taa'ee dubbisuu miti arraabee manfixee kan si dhibu. Kanaan wal qabatees mudannoowwan baay'eetu turani. Wayitan kurraaziin wangeela halkan dubbisuu narratti kurraazii kanan harkatti dhaamsaa turani. Halkanii guyyaa faarfannaa narraa hin citu. Harmeen kiyya Ortodoksii waan turteef mana taa'ee faarfachuu hin danda'u. Muka moonyee yookaan moonyee fudhattee na duukaa buuti. Anis boolla mana fincaanii meetira 2 ta'u reefuu qotamee jiru keessa lixeen kiraara koo rukutadheen faarfachaa ture. Yeroon ukkaamamee of wallaaluu gahee baay'eedha. Bahee qilleensa fudheen itti deebi'een faarfachaa ture. Hin dadhabuu inuman faarfadha. Waldaa Makaana Yesuusii dhaquun jalqabe. Kwaarii itti dabalamee faarfachuufan ture. Garuu isaan na ari'ani. Gubaa yookaan kadhata safaraa illee na ittisanii. Guyyaa tokko namni yeroo sana raajii jedhamee sodaatamu tokko bakkan jilbeenfadhee kadhachaa jiru fiixee uffata koo qabee gototee ala na baase. Lammaffaa akka miilli kee as hin geenye yookaan hin baane jedhee na akeekkachiise. Baay'ee ijoolleen ture. Ala dhaabadheen boo'a ture. Obboleessi wayii kadhata kana dhufaa jiru maal taate jedhee na gaafannaan waan ta'e hunda gaafan itti himu baay'ee gaddee mufate. Siif kadhannaa naan jedhe. Imimmaan koo narraa haqee ol seene. Na fuudhee ol galuuf garuu namni ganna baase kun yeroo sanatti nama baay'ee sodaatamaa jedhamee yaadamu ture. Booda gaafan dhaga'u Phaawulos hafuura hamaa qaba jedhanii haasa'uu an garuu keessa koo kan jiru tasgabbii gabii fi jaalala Kiristoos qofa ture. Booda waldaan guutuu wangeelaa Dambidolloo fudhattee na guddifatte. Tajaajilas achittan eegale. Waa'ee Finfinnee deemanii kaasetta hojjechuu dhiisii an waanan Dambidolloo ka'ee ittiin caanqaa deemiyyuu hin qabun ture. Waaqayyo dubartii tokko magaalaa Naqamteetii kan mana nyaataa qabdu tokkotti halkan abjuudhaan faarfataa Phaawulos Taganyii jedhamu faarfannaa qaba waan ta'eef qarshii inni ittiin kaasetii hojjetu qopheessiif jedhee itti dubbate. Qubeessaa of biraa hin qabdu turte. Halkan kaatee kuulii ijaaf nyaara ittiin
gurraacheffatan fudhattee abjuu sana barreeffattee borumtaan ayyaafachuu jalqabdi. Gaafa naquu ammuma beenuu kaasetti hojjedhu jettee maallaqa naaf laatte. Istiidiyoon itti hojjedhu kan abjuun agarte sana natti himte. Waldaa irraa kadhachiifachuu fi deeggarsa fudhachuu akkan qabutti himus na didde. Ammuma akkan deemuu qabu na dirqisiifte. Egaa wal lola gabaabduu booda akkan Dambidoollootti galee ol deebi'u walii galle. Sana booda albeemii koo kaaseta tokkoffaa akkasitti dinqiin Waaqayyootti mul'ate kanaan hojjedhe. Albeemii koo kun bara 1995 gara qarshii 38,000tti gurgurame. Maallaqni kun bara sanatti horii guddaa ture. Ani horii gurgurtaa kaasettaa kanarraa argame hunda waldaafan kenne. Yeroo kanatti maatii koo waliin mana citaa keessa turre. Beela'uu dheebochuu, abdii kutachuu fi yaalota babbadoo hedduutu ture. Deebi'ee yaadachuufaa hin barbaadu. Garuu immoo hin dagadhu. Yeroo tokko tajaajila gara Keeniyaa deemee haalota biyya kanaa irraa abdii kutadhee gara Tansaaniyaa yookaan immoo Yuugaandaa baduuf murteessee osoo hin jiruu aadde Leensaa Guddinaa naaf bilbiltee hojii mucaa kaayyoo sana Magarsaa Baqqalaa faana daa'imman waldaa biiftuu boodee waliin akka hojjennu goote. Hojii sanaaf maastarmaayindiin Leensaadha. Yeroon sun haala siyaasa biyya keenyaa yeroo sanaatiin balaa guddaa ture. Maatii daa'immanii dabalatee Finfinnee keessatti wayita afaan Oromoo barsiisaa fi babal'isaa turre. Chaalenjiin nu mudatee salphaa hin turre. Bara 1997 yeroo filannoo guutuu biyyaalessaa tajaajilaaf gara magaalaa Walisoon deeme. Gooftaan dubbii galagalcheera jedhee gaafan faarfadhu. Sagantaan gaafa xumuramu qaamolee nageenyaa nan to'atamee hidhameen ture. Jedhee miira wal makaan dubbata. Faarfataan Phaawulos Tagany intarviyuu garaa garaa irratti argitaniittu jenneetu yaannaa yeroo inni dubbatu. Phaawulos seenaa kana hundaa dabarsee har'a yoo xiqqaate kutaalee bulchiinsa Ameerikaa biyyoota Awurooppaa 10 ol irraa naanna'ee tajaajilaa jira. Harmee isaa dabalatee har'a maatiin isaa gara Ameerikaa jiraatu. Jireenya fokkisaa sana keessaa har'a fiixee jireenya qananii jiraachuu irratti argamu. Walumaa galatti Phaawulos bara 1995 albeema isaa tokkoffaa mata duree kan keenarra baay'ata jedhuun bara 1997 mata duree galagalcheera jedhuun albeema lammaffaa. Bara 2002 mata duree gara fannoo jedhuun albeema sadaffaa hojjetee hawaasa keenya dheebuu hafuuraa baasaa turee jira. Phaawulos seenaa faarfannaa afaan Oromootiin nama VCD yeroo jalqabaaf hojjetedha. Akkamitti akka hojii VCD kanatti gale seenaa mataasaa qaba. Phaawulos faarfattoota kana irraa kan adda godhu faarfannaa cinatti vookaal baakgiraawundii bareedaadhaan faarfattoota jalaa qabuun bareechaa fi oola. Albeemotaan cinatti faarsaa qeenxee 10 olis kiliippiidhaan qilleensarra oolcheera. Phaawulos akka warra kaanii jireenya Ameerikaa ho'ifatee hin teenye biyya gidduu deemee tajaajilaa jira. Phaawulos irraa amma kan barannu albeema guutuu akka inni hojjetudha. Egaa kanarraa barbaanna jechuudha. Akkuma koonsartii dilbii galataa Yesuusiif sana albeema keessa galma barkumeetti bifa ajaa'ibaa goonee eebbisiisuutii qabnaa jenna. Egaa Phaawulosin jaallachuu keessa darbinee waan baay'ee waan goonuuf dhabuutti jirra. Nama baay'ee jaallatamaaf kabajamaadha. Umurii dheeraaf fayyaa guutuu Waaqayyo siif haa kennu jenna. Namoonni viidiyoo kana jaallattan laayik sheer gochuu hin dagatina. Akkasuma faarfataan Phaawulos albeema haaraan akka yeroo dhiyootti nuuf dhufullee biraan nuuf ga'aa jenna. Waaqayyo bara keessa na eebbisu. Miidiyaa kanaaf haaraa kan taatan subscribe gochuu hin dagatina. Eebbifamaa. Baay'ee isin jaallannaa isin kabajna. Seenaa Phaawulos Tagany irraa akka barattan immoo shakkii hin qabnu. Waaqayyo waan hundumaa dabarsuu akka danda'u irraa baranneerra. Eebbifamaa. Yeroo gaarii qabaadhaa. Kun miidiyaa isin jaallattanii hordoftan Gonfoo Miidiyaadha.